Muwaasafaata isaanii GB 500 qaba, 512. Akkuma argitan jechuudha, dhagaan isaa immoo 95. Haarawa qaanqeedha. Qaanqee. Gatii isiniif isaa biteen ammoo walumaa galaan surprise-iidha waan taateef hin himu. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, jirra jirtu? Bakka isin jirtan nageenya haa jiraatu. Baga jiraattanii isiniin jenna. Kalee moo dheengadda viidiyoo wayii waraabee chaanaala lama ajaa'ibaa kanneen abbaa carraa, abbaa nasiibaa jechaa ture. Almuhim, walumaa galaan chaanaala sanii lamaan keessaa tokko ka abbaan carraa fudhateera jechuudha. Mucaan ni dhufaa, saniifuu ijoollee obboleetti tuyyuu biyya Arabaa irraa bitee fi inni asiraa jechuudha. Dhufee si bira waa hunda barsiiftee kennitaaf naan jettee walumaa galaan fudhattee jirti. Tokko akkasii jalaa kaasee tokkocha tafee, tokkocha san asumaan namoota haga lama sadiitu irratti wal fixee naa dhiisi, naa dhiisi jechuu jira. Ammoo anammallee warri mallayni dura naaf galeetu abbaa carraati. Alhaqu liman sabaqa jedhanii ni reeka. Ka dura dursetu abbaa haqaati. Walumaa galaanii as keessaa namoota haarawaa keessaallee yoo dhuftanii abbaa carraa san taatan rakkoon qabu, kootta isiniin jedha. Haga birriin harkatti hin gahinitti, online-ii irra haga jirutti, ka 10,000 san qofa hafe isiniin jedha. Ittaansuudhaan ammoo walumaa galaan mucaan abbaan chaanaaltichaa ka dhufu dhugaa feenaan abbaa chaanaala 14,000 san ka fudhate baay'ee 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 carra qabeessa. Asitti illee yeroo dhufe kennaa ajaa'ibaa kana wajjin kennaaf narra gurgureef illee miti. Hin beektan, chaanaala illee kiyyaa miti, kan namaati. Obboleettitu kennaa ajaa'ibaa wajjin naa niyyatee, kennaa isaaf niyyattee jechuudha, anaafi miti. Kennaa ajaa'ibaa kana wajjin surprise-ii godhiif naan jettee chaanaala guddaa akkasiisan gatii xiqqishuu wayiitiin kennaa addaa wajjin fudhate. Mabruuk siin jenna asumaanii. Yoo dhufe boru dhufa jechuudha, Shaashee jira. Shaashamanni irraa ka'ee dhufa, boruuf tan keessaa in dhufa. Haflaa godhee fi eeguuf jechuudha walumaa galaanii. Ittaan suudhaan abbaan 10,000 akkuma isiniin jedhe nama sadii moo afurtu akkaawuntii narraa fuudhe. Aga hangisee duraallee ittuma himaa, tokko, lama, sadi. Ka dura mallaqni na bira ga'etu fudhata. Kun ammoo yoo mallaqni na bira ga'ette duubarra hin deebitiif. Yoo osoo mallaqni na bira hin ga'iin ammoo tokko dura galche kaawwaniin hin erginaadha, warra akkaawuntii na bira hin ga'e walumaa gallee itti kenna jechuudha. Isinis ammoo warri asiin keessa waan san dhaqqabachuu feetan, carraa akkasii san keessa walumaa galaan warri ooluu feetan koottaa isiniin jedha. Chaanaalli yeroo baay'ee yuutuubii akka irraa kasaatiin karaa basiixaatiin abbaa yuutuubii ta'uu turre, garuu ammoo ammarraa ammoo jabaatee jira. Kan warra yuutuubiitu jedhe jechuudha. Akka duraanii irraa jabaatee wanni hundi sa'atii 4000 irraa 8000 galchuudhaaf beellama qabatanii taa'aaranii. Kanaaf ammoo walumaa galaanii seerri isaa ammoo hedduu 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 ka duraatiin adda ka ta'e, ka duraatiin irra jabaa ka ta'e jechuudha. Dura akkuma nama iimoo banatee, waatsaappii banatee ittiin nama haasa'u jechuudha yuutuubiin. Amma ammoo waa hedduu hedduu hedduutu keessaa jijjiirame. Yoo argitan jechuudha, barreeffamni Arabiin jira, kun guutuun ka gana wanni godhu bara 2000 fi waa hedduu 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 waa hedduutti jijjiiramiinsi jira jechuudha. Waa hedduu keessatti. Almuhimmu, kanaaf ammoo osoo guyyaan sun hin gahin koottaa. Akkasi yaada dabalataa ammoo har'a waan qabadhee dhufe, Daraartuu akkuma argitanii mana kana, mana keenya ka duraanii san na jibbisiisee jettii ganama galgala jechuudha. Mana san na jibbisiisee, manuma sanii ol deebiin godhuu naan jettee naan dhugaa feenaan takalee akka qaldiitiif viidiyoon irra dalide san malee illee akkasuma naan jettee nan hadha ol ka'ee guyyaa guutuu mana barbaaduutti jira. Manallee ka ajaa'ibaa kana argee, inshaallah ka yaa Rabbi mana kiraa keessaa nu baase. Yaa Rabbi, ani tanaan dura dhugumaan Yamanitti illee beeytanii mana kiraa gallaa. Mana kiraa haga Yamanii ba'utti manni kiraa narraan hafuu jedhaa galee, haga ammoo ani nama ta'ee, abbaa nama ta'ee, waan san karoora san itti karoorsutti manni kiraa bakkaa mittuu Itoophiyaa miti, osoo mana abbaa keetiitillee galtee manni kiraa asirraan hafuu dhuguma. Amma ammoo bi'iznillah yoo Rabbiin jedhe yeroo muraasota keessatti abbaan manaa ni ta'a. Rabbiin yoo jedhe insha Allah. Ammaaf ammoo manuma kiraa barbaanna kaa, manuma kiraa kana yeroo namni imaaraa barbaadu kaaniin mucaa tokkotu yeroo namni imaaraa akkana ol garagalee ijaaru siin ammoo manni kiraa si ga'e jedhanii si kaasan jedhe yaa Rabbi. Almuhim walumaa galaanii kabajamtoota hordoftoota kiyya du'aayii godhaa asumaan. Inshaa Allah, inshaa Allah, inshaa Allah ji'oota muraasota keessatti ji'oota 3 irraa haga ji'oota 4 kanniinitti bi'iznillaa abbaa manaa ni ta'a bi'iznillaa. Adaamaa keessa saniifuu kanaafuu Adaamaa kana isinii himaa. Itti kana kabajamtoota hordoftoota kiyya manallee argee mee mana viidiyoo isinii waraabaa mana ajaa'ibaa kana argee deema. Jechuudha suuqa goree kennaa wayiillee fidee dhufe jechuudha. Daraartuu hattuun telefoona harkaa fudhatte jechuudha. Chaanaalumaa fi waa hunda wajjin harkaa fudhattee chaanaala isii haga guyyaa telefoona biraa birallee ni jijjiiraa keessaa baasaniif jechuudha. Bulii muraasota dura osoo walitti hin araaramini. Baay'ee takka gaddite dhugaa feenaa waa hedduu keessara waa hedduu namni telefoona kaan beektan Itoophiyaa tanatti telefoonni hagas mara akka wanni bareedaan argattu gatiilleen qaaliidha. Sanittuu waan bareedaan argattu namni Dubaay irraa fa'a namaaf fidaa walumaa galaan yeroo baay'ee meeshaa yoo finnu kunoo waan hedduu hedduu kursii kanneen taate laayitiidhaan taate waan tokko tokko biyyuma alaa irraa naa fidan hin argitanii. Hatta Yaman irraallee Dubaay irraallee dhufu alumarraa dhufa jechuudha. As keessatti wanni hundi gatiilleen dachaa lamaa sadii fa'a. Akkasitti tilifoonni isii jalaa baddee nootti asharaa nootti 10 jechuudha. Ani ammoo tilifoona nootti asharaallee hin argine dhugumaan ta isii caaltu. Inshaa Allah isii caaltii aga isiin qabattu ka Rabbi beekaa walumaa galaanii tanallee yoo gatuu baatte noottii 10 ishismo iPhone 13 bitee fi dhufe jechuudha kabajamtoota hordoftoota kiyyaa saniifuu namarraa bitee jechuudha namarraa yoo jedhu nama naggaadee Dubaay torbaan torbaaniin guyyaa 15 5 deemtu jira osoma inni kiyya hin qabadha jedhu wallaahi hin qabattu akkam fidi jedheenii gatiillee osoo hin karakkarin gatii ni beekan durumarraayyuu jechuun ka gatii ni beeka haga ta'e ni beeka gatiin isaa doolaara 600rraa 700 akka dhagaan isaanii fakkeenyaaf dhagaa isaa dhagaa 80 oliitu jira 80 gadiitu jira ka 99 ka 95 akkana jira. Muwaasafaata isaanii GB 500 qaba 512. Akkuma argitan jechuudha dhagaan isaa immoo 95 haarawa qaanqeedha qaanqee gatii isiniif isaa biteen ammoo walumaa galaan sarpiraayiziidha waan taateef hin himu. Akkasi kennaa xiqqoo tana basiixallee haa taatu basiixaa miti dhuguma namni wallahi waa'ee bareedduudha baay'ee bareedduudha. Keessaafuu shamarri telefoona keessa iPhone tana sirrima jaalatti. Ni jaalatti iPhone tana shamarree. Anummaanuu ni jaaladha. Anuu takkuu akkuma carraallee dhugumaan qabadhee hin beeku iPhone tana. Waan hin beekne takkuu sabsiingii irraa bahee hin beeku. Sabsiingii kana waggaa 7 dura doolaara 750n bite amma immoo doolaara 250 waggaa 7n harka ga'e jechuudha. Umrii dheerata. Takkan harkaa hattuullee hin fudhattu hin badusi. Hattuun hin fudhattu jennaan namni asi argee Mustafaa manan naan dhufin. Hattuun hin jijjiirti. Amma almuhimmu akkasii kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa isinitti dheeresse asumaan mabruuk jedhaanii. Magalaan kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa isinitti dheeresse haqa qophii keenya ka xumuraa warri nu wajjin turtan galatooma. Abbaa chaanaala waa'ee chaanaalaa irratti isinin irraanfachuu jira. Waa'ee chaanaalaa san irratti chaanaalticha tokko hafe sanii osoo tokko lama sadiin jedhin abbaan carraa ka mallaqa naqe. Koottaa ammallee carraa qabdan. Ka 14,000 kuteera onlaayinii irraayyuu ka'eera. Jechi kiyya walumaa galaan isan gaafatinaa jechuuf jedhe. Inni sun akkuma dura beeksisa viidiyoo godhee jala jira malee amma walumaa galaan inni gurgurtaa keessaa baheera gurgura bitameera. Ka 10,500 santu hafee doolaara 120 of keessaa qabaa isinii himee jira qarshii Itoophiyaa 20,400 sharfii hadhaatiin jechuudha walumaan gurguru jira. AdSense waa hundi ka xumurate. Almuhimmu, kabajamtoota hordoftoota kiyya, itti aansuudhaan ammoo yuutuubni gatii 1000llee wayiillee ni jira. Yuutuubni 1000llee ni jira, sunis ammoo kiyyaa miti. Yoo beektan Firaa'ol jennaan mucaa tokko jira, Firoomsaa jedha. Firaa'ol jennaan ni jira, saahiba beekaa tokko jira kan rifeensa qabu tokko. Isatu na bira kaa'ee gurgurinaan jedhe jechuudha. Isa innillee kalee akkuma kaan argetti kanallee narraa gurgurinaan jennaan, fidi, rakkoon qabu, warra na gaafatetti kennaa jedheen, sunillee gatii rakishuma jechuudha. Mucaan dalaguu dhiiseera. Wanni ani isinii qabadhee dhufu guutuu wannuma tolaate jechuudha. Ji'a kana fayyadama. Garuu ji'oota lamaan hadhaa kana jechuudha. Asirraa kaaftee ji'oota 2 booda goldirraa platinumii ol siquu deemta, warri yuutuubii harkaa qabdan. Kanaaf carraa kana dhaqqabadhaa isiniin jedha. Isinitti dheeressee, kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu.